Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota Sittinaa Bintii Hajii. Akkam jirtu fayyaa keessanii annagaa kodha galata rabbii baga jiraattanii. Har'a hedduu tokko gammadee jira, baay'ee tokko natti tolee jira. Roozaadhaa fi Saayidoo argee hedduu tokko natti tolee, hedduu tokko gammadee. Hundi keessanii baga gammadanii warroonni Saayidoo jaallattanii, maatiin Saayidoo, maatiin Roozaa, warroonni kabaja qabdanii fi warroonni akkasaan wal fuudhan yookaan immoo akkasaan wal jaallatanii komentii jalatti illee wanta babbareeda barreessaa turtanii fi hedduu tokko anaannatti tolee jira, hedduu tokko isinitti illee tolee jira. Baga gammaddanii hundi keessan iyyuu isiniin jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko gammadee, baay'ee tokko natti tolee. Asirratti namni galateeffachuu barbaadu Saadaadha. Saadaa hiriyaa Roozaa hin beektu jechuudha. Mucayyoon sun baay'ee mucayyoo amala qabeettiidha. Mucayyoo bakka tasgabbooftu wayitii, haasaan illee haasaa namatti toluudha. Bakka wanti isheen dubbattu illee wanta tasgabbii, wanta dhugaa namatti toluudha jechuudha. Kan akka Saayidoo fi Roozaa wal fuudhan yookaan immoo akka isheen tole jettu kan gorsee akkuma viidiyoo irratti dhaggeeffattanii Saadaadha jechuudha. Haa galatoomtu. Galatoomi Saadaa keenya, rabbiin waan itti yaadde kanaan olitti siif haa yaadu. Rabbiin waan itti yaaddee fi wanta itti karoorfatte hundasaa wal siif haa qixxeessu siin jedha. Yaaddoo kee hundumaayyuu otoo ittiin beekin, otoo itti beektu Rabbiin yaadaaf muraada kee siif haa guutu. Rabbiin si haa milkeessu. Rabbiin karaa gaarii irratti si haa qajeelchu. Amma illee qajeeltee jirta. Itti dabalee daddabalee Rabbiin si haa qajeelchu. Waan hundumaa irratti iyyuu jechuudha. Waan itti hojjettu irratti, waan gootu hundumaa irratti iyyuu Rabbiin si haa milkeessu siin jedha. Ani du'aayii baay'een beekuun malee dhugaa Rabbii garaan kiyya na gammadee jira. Akka garaan kiyyatti na gammadee kana caala du'aayii godha. Maalan godha garaan gammadee du'aayiin godhaafi jechuudha. Ani du'aayii baay'een beeku garuu jechuudha dhugaa Rabbii hedduu mucayyoo sana galateeffadhee maaliif jennaani Roozaan saatii ammaa kanatti kan isheen hubachaa jirtu, kan isheen dhaga'aa jirtu, gurri ishee kan inni dhaggeeffatu viidiyoo ilaalti waan ta'eef viidiyoo Sumayyaa kan isheen dhaggeeffattu, kan isheen hubattu akka riyaa tokkootti, akka obboleettii tokkootti, akka nama kaleessa wajjin nyaatee dhugee tokkootti kan isheen hubattu, kan isheen dhageessu Sumayyaadha jechuudha. Maaliif jennaan Sumayyaan amalaan qabattee jirti. Dubbii osoo hin taane amalaan qabdeen beektu mitiire, amalaanitu qabatteetu. Roozaan bareedduudha. Roozaan akkasii mucayyoo amala qabeettiidha. Saayidoodhaaf hin maltu. Bakka Saayidoon nama gaarii miti, Roozaan nama bareedduudha. Atta mucaa kiyyallee naa qabuu dandeessi minaamin jettee kaleessas dheengaddas irra deddeebitee Roozaa faarsiti malee hamaa Roozaa dubbatteen beektu jechuudha. Viidiyoo keessatti hundi keessaniyyuu agartanii jirtu. Viidiyoo keessatti tasumayyuu hamaa Roozaan dubbatu. Maaf mucayyoonis immoo waan hamaarraa dubbatan hin qabdu ka. Akkuma isin argitanii mucayyoon nama bareettiidha, nama bareedduudha, amala qabdi, simboo qabdi, waan hundumaan iyyuu guutuudha bifaan illee yoo ta'e jechuudha. Dhaabbii yoo ta'e bakka wanti itti irratti tokko illee hin jiru. Baay'ee tokko bareedduudha, baay'ee tokko namatti tolti, bakka simboo qabeettiidha jechuudha Roozaanii. Sumayyaan lakkafaa turte. Sumayyaan akkasaa walii wajjin jiraatan hin barbaadu. Maaliif jennaan Saayidoon bakka kanaan booddee wanta achi deemee adeemee ishee barbaaduuf hin qabu. Wanta bakka achi deemee adeemee rakkatuuf hin qabu jechuudha. Isheen akka inni rakkatu barbaaddi. Akka inni bakka jaalalaan miidhamu barbaaddi jechuudha. Jaalala isheetti akka bakka dhalaan ishee malee hin jirre bakka Saayidoon ishee malee akka inni nama kan biraan fuune waan barbaadduuf jechuudha. Garuu immoo jechuudha kanarratti kan yaada kana kaasee dubbadhee fi waa'ee Saadaa irratti jechuudha. Saadaatu gorsee jechuudha. Saadaatu gorsee jedhee Saayidoon akkuma viidiyoo keessatti argitanii hiriyaa gaariin waanuma gaarii siif hawwiti. Hiriyaa badduun immoo waanuma badaa siif hawwiti jechuudha. Hiriyaan tokko tokko waan gaariitti si ooftu hin beektu miti. Otoo si jaallattu, otoo si wajjin nyaattee dhudhuutu, otoo laayifii adda addaa wajjin dabarsituutu hiriyaan tokko tokko dabarsitee hormaaf silaatti dabarsitee waan hin taanetti si oofti, waan hin taanetti si geessiti jechuudha. Roozaan immoo kan ishee maanna'u Saadaan immoo kan isheen akka bakka isheen tole jettee Roozaan tole jettee Saayidootti heerumtu kan godhe Saadaadha. Maal jettee ni gorsite ati isaaf jettee waan isa jaallattuuf jetteetu qoricha kana dhuddee, waan isa jaallattuuf isa malee hin jiraadhu jetteetu qoricha kana dhuddee lubbuu kee balleessuuf deemtee turte. Kanaafiyyuu Saayidoon si fayyada. Saayidoon nama gaariidha, nama si jiraachisuu danda'udha jetteen waa baay'ee gorsitee quubsiteetu fiddee jechuudha. Har'a beellamanii fiddee kunoo har'a ilillii kenneefi jira jechuudha. Abaaboo jaalalaa kenneefi jira akkuma isin argitan jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa. Isheenis immoo tole jettee fudhattee
isheen gorsa eenyu dhageesse amma gorsa Sumayyaa dhiistee jirti guutummaan guutuutti gorsa Sumayyaa dhiiseen jiraani gorsa Sumayyaan fudhadhu jette amma isheen kan eenyu fudhatte kan hiriyaa isheeti hiriyaa wajjin nyaattee wajjin dhudduu yeroo itti gadda isheetii kan itti hirmaachaa turte yeroo itti gammachuu isheetii kan wajjin hirmaachaa turte mucaan sun dhugaa rabbi dadhabbii baay'ee jechuudha dadhabbii baay'ee guddaa hiriyaan namaaf hin ta'in taateefi jirti roozaadha akkuma isin beektanii mucayyoo sana ammas mucayyoo sana galateeffachuu qabdu isin dhugaa rabbi mucayyoo sana sirriitti galateeffachuu qabdu maaliif jennaani utuu isheen gorsitee bisheessitee achi fiduu baattee tole hin jettu roozaan maaliif ree Sumayyaa sodaatti amma isheen guutummaan guutuutti miiccitee lapheessee sirriitti gorsitee bilcheessiteetu fidde gara miidiyaatti jechuun gara Saayidootti sirriitti gorsitee bakka akka inni hin miidhamne yoo miidhamtes nuti si bira jira rakkoo maalii jira mucaa biyya keetiiti mucaa ganda keetiiti waa meeqatti odeessite jechuun kaameraa dudduubatti bisheessitee fiddee dhugaa rabbii akkuma inni gaaffii jaalalaa gaafatanitu sitti neerumaa itteen maaliif isheetu gorse ka gorfamtee dhufte mala amatu gorfamtee hin dhufne ta'e dakkenoo Sumayyaan sodaadhaa dhiisi Saayidoo bakka Sumayyaan baay'ee tokko sodaadhaa bakka kanaaf hin ta'u itti laallata akka itti mariyaan namni jettiin amma mucayyoon gorsitee fidde maashaallah tabarakallah isheen akkuma sanaan tole jettee rabbiin ammallee tokko isaanaa godhu rabbiin ammallee wajjin isaanaa jiraachisu rabbiin umurii dheertuu isaaniif haa kennu nama seera qabeessaan wal fuudhee nikaa isaanii godhatee maatii beeksisee fira beeksisee ganda beeksisee ollaa beeksisee kabajaan nama fuudhu isaa taasisu Saayidoollee sulmayyuu nama kabajaati ammallee dabalee nama kabajaa isaa godhu rabbiin mucayyoonis immoo nama hawwiisee guuttatee zalgiidhaanii bakka zalgiin heerumne waan ta'eef roozaan kanaan dura zalgiin jedhamu kaayerutti jaarsa isa booddanaatti heerumte arginee jirra waan ta'eef viidiyoo isheen gadhiisaa turte agas mara ho'aa miti jechuudha Saayidoon keenya immoo akka inni bareechee fuudhee zalgiisee bareechee bakka nu gammachiisullee abdii qabna kan shakkiin qabu jechuudha. Rabbiin nuuf dhugaa nuuf haa godhu bakka margii gaaffii jaalalaa harkaa qabaltee abaaboo kan harkaa fudhattee diduun hin jiru jechuudha Sumayyaan egaa maal jetti maraatti kamaal gooti dhugaa rabbii har'a sar'aa kanayyuu isheen akka isheen itti heerumtu hin barbaadu akka isheen iddoon taanetti kuftu hin barbaadu jechaa turte waan ta'eef har'a immoo viidiyoo kana argite maal jettire maraatti dhugaa rabbii hedduu tokko maraatti hedduu tokko qalbiin caba egaa rabbii sabirii siif haa kennu Sumayyaatiyya carraa keeti carraadhumatu si nyaachifne carraadhuma nama nyaachisa waan ta'eef kanaafuu hundi keessan warroonni gammaddanii daawwattoonni isaanii hundi keessan dhugaa gammachuun isaanii gammachuu keenya hunduma keenyayyuu nuti bifa viidiyootiin baanee dubbanna malee koomentii jalattis barreessuu fi ani yeroo tokko koomentii jalatti nan barreessaaf yeroo tokko barreessu ijoolleen nama deeggartuu fi nama deeggarre qabdi. Nama jaalattuu fi nama jaalanne qabdi yoo namni koomentii barreesse koomentii jalatti wal arrabsu sanumaaf jedhee koomentiin barreessu ani bifa viidiyootiin mana kiyyatti na arrabsanii mana kiyyatti yoo na qaanfachiisan illee wayya jedhee mana kiyyatti dalaga malee koomentii badaagas mara namaaf hin barreessu jechuudha argitu yeroo tokko darbee barreessa malee ijoolleen nan dhiifte dhugaa na kaachifte achi jala sanaafanii koomentiin barreessu malee ani bakka koomentii ba'ee dubbadhaa dhugaa rabbi yaada kiyyaa silaa yaadanii koomentiidhaan ba'ee dubbadhu barreessu asirratti ba'ee dubbadhaa jechuudha dhugaa rabbi yoo gaarii ta'es yoo badaa ta'es asuma irratti ba'ee dubbadhaa jechuudha kanaaf hundi keessan baga gammaddanii gammachuun isaanii gammachuu keenya ani baay'ee tokko gammadee jira baay'ee tokko natti tole walaa akka takka akka har'aatti gammadee beeku dhugaa rabbi gaafumaan viidiyoo sana jalqabaa argu hedduu tokko gammadee hedduu tokko natti tole jechuudha kanaaf jennaan rabbiin tokko isaanaa godhu rabbiin walii isaanaa jiraachisu egaa Sumayyaa immoo eenna kan waan isheen jettu dhugaa anaa nyaatu kisaaraa usti gabbaa ulateenna akkas ijoollee keenya viidiyoo baay'ee siitiin dheeressu bulluqa keessan taa'aa jira mana mukayyifa cufadhee dhokadheen taa'utti jira sarraata nyaadhofee jira yeroo hundumaan odeessaa ani deemuu fi sarraatanyaa biraa dhufee jira saniif dhokadhee viidiyoo waraaban na himti jedhee na himti akkam viidiyoo dalagu saniifan dhokadhee iddoo tokko taa'ee viidiyoo waraabuutti jira akkas ijoollee keenya nagaannaa turaa galatooma ulfaadhaanaaf jiraadha hundi keessan baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja iddoo guddaan isiniif qabaa isiniin jedha hordoftoota keenya galatooma baay'ee